nada kaba mada sabab bereda ilu nada kaba mada sabab bereda ilu nada kaba mina jala kaba Aadaan ofii immoo addunyaa irrattis beekamuudhaaf amma teknooloojiidhaan karaa salphaan beeksisuu danda'ama waan ta'eedhaaf nurra caalaa dhalooteen amma ammayyaa'ee baratee barumsa furkaa qabu beeksisuu danda'u qaba. Itti fayyadama mana hodhaa keessattis jiru immoo lakki kun aadaa koo laallatu nan fakkaatu iluun fakkaatu jedhee immoo warri itti fayyadaman dhiisanii karaa ofiitti deebi'uun gaariidha. Maaliif namni yoo aadaa isaa beekee guddinnis qaroominnis jira. Sabi aadaa isaan beekneef duudhaa isaan beekneef afaan isaan beekne saba ta'e ittiin fufuudha. Aadaa hojii keenya akkamitti jijjiiruu dandeenya? Wantoota aadaa gadhee ta'an immoo akkamitti sirreessinee gadaa aadaa haaraa kanatti fidnee fooyyessinee haaromsinee ittiin adeemuu dandeenya waan jedhu sanarratti maree gochaa turre. Iluun uffannaa aadaa qabachuudha. Aadaa bareedaaf aadaa miidhagaa qaba. Iluun biyya jiituu biyya magariituudha jechuudha. Biyya magariisaan beekamtu, biyya nageenyaan beekamtu, biyya diinagdee adda addaatiin beekamtu. Kana keessatti aadaa uffannaatii yeroo wal qabsiisu iluuni aadaa uffannaa mataasee qabdi. Kanaan dura garuu aadaan uffannaa kanaan dura ture uffanni haadholii yookaan dubartoonni kan itti uffatanuu uffata jaraa kana gabaabsanii harka isaas gabaabsanii hojjaa isaas gabaabsanii mudhii isaas sirriitti waan hiluu ibsu kofa isaallee tuun bal'isin harka isaa kanarratti halluullee tuuttiin kaayin uffataa turan jechuudha. Haaromsa kana booda garuu harki isaa inni gabaabbatu sun akka dheeratu gaafa mirgi dhala Oromoon qabsoodhaan mirga ofiititti dhiigan mirga ofii kabajatee deemu Oromoon sirna gadaa deeffatee aadaa kiyya badee gale jedhee iluun biyya aadaa ofii jaalatu. Biyya seenaa ofii jaalatu biyyan gabbariin biyya harkan kennin biyya diinaan jilbeeffatin. Amma garuu kana booda warroota wayyaa aadaa wajjin wanti wal qabatu hundumtu akka amma nu uffannee jirru kanatti. Uffanni aadaa keenyaa diinagdeetti geeddaramuu qaba. Haaromsa aadaa keenyaan aadaa keenya diinagdeetti ceesisuu qabna. Kalaqaaf teekinooloojii daballee artiidhaan daballee ceesisuu qabna jedhee mootummaan carraa bal'aa nu baneera. Carraa kanatti immoo fayyadamnee aadaa keenya hunda jechuudha. Aadaa uffataa ta'uu danda'a, aadaa nyaataa ta'uu danda'a. Gara diinagdeetti ceesifnee hawaasa keenya hiyyummaa keessaa baasuu qabna kan jedhu namni hundumtuu hubachuutu irra jiraata. Saayinsii fi teekinooloojiidhaan dabalee beekumsa xabboo ganamaa kan kaleessa maatiin keenya itti fayyadamaa turan sana teekinooloojiidhaan guddisuu qabachuudha. Ammayyeessuu qabachuudha. Beekumsa ganamaa sana iddootti deebisnee saayinsiidhaan daballee kalaqaan daballee teekinooloojiitti daballee teekinooloojii kan itti daballee diinagdee keenyaaf galtee gochuu qabna jechuudha. Hiyyummaa keessa taa'uu hin qabnu. Fiixee addunyaa irra gahuu qabna. Kanaaf immoo haaromsi aadaa baay'ee murteessaadha. Waan kaleessa ganatti deebi'uu qabna. Jangan